Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Asiki gamana. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Allahumma sabbithu bil qawli sabit. Allahumma sabbit du'a godha. Allahumma sabbithu bil qawli sabit. Allahumma sabbithu bil qawli sabit. Allahumma sabbithu bil qawli sabit. Abbaa keenya kabajamaa jaalatamaa Dr. Alii Muhammad Birraa qabriin isaa tana kunooti as keessa awwaalamee jira. Amma akka agartanitti bakka kana hunda laal nam takka hin jiru kana gamana qabu. Amma akka agartanitti as nam takka hin jiru. Kalee bakka kana nama 100,000 ol, nama 80,000, nama 100,000 biyya alaarraa, biyya Itoophiyaa adda addaarraa, biyya Afrikaa adda addaarraa dhufanii isaa awwaaluudhaaf asii walii qaamanii jiran. Ammaan tana nam takka hin jiru. Amma kun ganama arraan tana nuti amma as jirra. Qabrii abbaa keenyaa jechuudha. Maal je'ee Ali Birraan, Rabbi rahmata haa godhuu fi wanni inni je'e maali? Kana qabi. Yaa Rabbi yoo ja'anii je'e. Yaa Rabbi yoo ja'anii waa naman dhoytu gufuun jabaa sodaataniillee gaduma fuuti qabriin je'e ilaal. Yaa Rabbi yoo ja'anii waa naman dhoytu gufuun jabaa sodaataniillee gaduma fuuti qabriinii, beekaa jaalatanillee jaalataa jaalattullee gaduma fuuti qabriin. Kunooti Ali Birraan as keessa jira. Rabbi rahmata haa godhuu fi Rabbiin qabrii isaa haa tolchuu fi Rabbiin qabrii isaa haa urgeessuu fi Rabbiin jechuudha jazaa inni uummata saabaa isaatii fi biyya isaatiif godhe hunda, jazaa san hunda Rabbiin haa deebisuu fi inni laayibrariidha, laayibrarii uummata Oromoo, laayibrarii uummata Itoophiyaati. Nama sammuu qabu, nama jabaa dhabne, nama barnootaanis ta'u beekumsaanis takka illee Oromoo, inni tokkicha Oromoo dura Oromooti. Ka Oromootiif nama duraa, nama tokkoffaa, namni tokkoffaa sanii dhabame hin dhabamne, dalagaan isaallee ni jirti. Rabbiin rahmata haa godhuu fi baabaa mee maal jettan waa'ee Birraa? Allah yarhamu, amiin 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 amiin. Nama jabaa dhabne. Rabbi rahmataa godhu. Amiin amiin. Rabbi rahmataa godhu. Amiin amiin. Rabbi rahmataa godhu. Amiin amiin. Gaduma fuuti qabriin. Gaduma fuuti qabriin wallaahi. Gaduma fuuti. Gaduma fuuti Rabbiin. Jabaa sodaatanillee gaduma fuuti qabriin. Ali Birraa jee bara abbaa keenya doktora keenya kabajamaa. Isaatu jee jabaa yaa Rabbii yoo ja'anii waan naman dhoytu gufuun jee jabaa sodaatanillee gaduma fuuti qabriin. Kunooti ilaala, akkana qabrii tana keessa seente jechuudha. Namni miliyoonaan lakkaa'amu akkasii dhufee akkasii boyusan amma kophaa isaa, isaa fi amala isaa qofa as keessa seente. Atii fi dalagaa kee qofa as keessa jirta. Kunooti ilaala. Atii fi dalagaa kee qofa. Rabbiin rahmata haa godhuu fi isaaf Rabbiin jechuudha. Nutiif illee mataa as keessa jiru hunda. Sheekh Mahammad Rashaad oomee kami qabriin isaa? Kun olaa qabriin Ali Birraatii fi qabriin Sheekh Mahammad Rashaad wal bira. Kunooti kun qabrii Sheekh Mahammad Rashaadii. Abbaa keenya kabajamaa jechuudha. Quraana tafsiira nu godhe. Isaafis Rabbiin rahmata haa godhuu fi wal bira Rabbiin ollaa godhee isaan kana. Isaafis Rabbi rahmata haa godhuuf. Dalagaan Sheekh Mahammad Rashaad ilaa yoomal qiyaamaa ni deemti jechuudha. Quraanni tafsiirri hin dhaabbatu. Ilaa yoomal qiyaamaa deemtii fi isaafis baabaa du'aa'ii godhaaf. Amiin amiin amiin. Amiin amiin amiin. Amiin amiin amiin. Amiin. Amiin amiin amiin. Amiin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yaa Rabbi, murtoota keenya warra as keessa jiru, ummaalee keenya, abbaa keenya, haadha keenya, obboleeyyan keenya, ilmaan keenya hundi yaa Rabbi rahmata godhiif. Yaa Rabbi, yeroo deemtu rahmata godhiif. Yaa Rabbi, nuti illee gaafa duunu rahmata nu godhi. Yaa Rabbi, yaa Allah, nuti illee gaafa duunu rahmata nu godhi. Abbaa keenya kabajamaa jabaa Dr. Muhammad Rashaad isaatu as keessa jira. Rabbi rahmata haa godhuuf. Ali Birraas Rabbi rahmata haa godhuuf. Warra as keessa jiru hunda Rabbi rahmata haa godhuuf. Warra dhukkubsatus Rabbi haa fayyisu. Kan hidhaa jirus Rabbi hidhaa irraa haa baasu. Biyya keenyaas Rabbi nageenya haa godhu. Biyya keenyaas Rabbi nageenya haa godhu. Mootummaa keenya illee Rabbi nageenya haa godhu. Hedduu kabajna mootummaa keenya, hedduu kabajna jechuudha. Akkaataa jechuudha Dr. Ali Birraa akkatti akkaataatti awwaalan nu kabajuun isaanii, akkas nu godhuu isaanii dhugumaan jechuudha biitti haalaan gammannee jirra, wallaahi haalaan gammannee jechuudha. Kanaafuu akka kabajaman jechuudha, akka biitti akka Oromoon bulchitu tana kunuun ibsaa takka jechuudha, kunuun quubsaadha wallaahi. Helikooптara kaasanii, xiyyaaraa kaasanii akkasitti Ali Birraa awwaaluun isaaniitiin hedduu hedduu kun hedduu kun itti xiqqaataa hunja'a, wallaahi hedduu gammannee jirra. Mootummaas jazaakumullah kheer. Dardarrii gandaatis akkanatti godhuu jiranii fi du'aa'ii Ali Birraadhaaf. Oqee ramee bitaka kana deemu jira deemu. Innaa jechuun mootummaadhaa waan jechuu barbaadu, abbaa keenya kabajamaa jechuudha. Ali Birraa as keessatti awwaalame kana, abbaa keenya kanaaf mootummaan jechuudha gaggeessaa isaaf godhan kana magaalaa Bishooftuutti fi magaalaa Finfinneetti helikooптariidhaan fi xiyyaaraadhaan isa ajjabanii asitti jechuudha fardaa fi nama adda addaadhaan uummanni biyya adda addaadhaan dhuftan hundi galatoomaa siin jenna. Mootummaan hedduu galatoomaa siin jenna, hedduu galatoomaa wallaahi. Rabbi rahmataa godhuuf abbaa keenya. Amiin, amiin. Innaa tanaafuu jechuudha addunyaa irratti wanni godhuu qabdan isin maali? Waan addunyaa dhiistanii deemtan akhiraa isin hafa. Amma isa dalagaa biisa qofa jechuudha. Immoo laakiin dalagaan uummata isaatiif kaa'ilaa zalaalam hin baddu jechuudha. Uummata isaatiif hadiisa jechuudha. Akka fakkeenyaaf barnoota baradhaa haja'u akka jechuudha. Nama wal kabajaa, wal haa jennu, wal haa jaalannu, rabbi immoo namummaa kan seera jallisee haa hitan kana hunda jechuudha. Amma dalagaan isaa hin dhaabbattu, hin deemti. Kanaafuu nutinis fakkii ta'uu qabna, uummata hafeefillee jechuudha, fakkii ta'uu qabna. Hanqa jirru wal jaalannee, wal jabeessinee hojii jiraachuu qabna jechuudha. Kanaafuu Rabbiin ilaa yawmal qiyaamaa isaafis rahmata haa godhuu fi yawmal qiyaamaa booda Rabbiin jannatul firdoosaa isaaniif haa kennu. Abbaa keenya jannata irra caalu Rabbii haa kennuu fi nama hedduu lafe'ee, nama biyyaaf lafe'ee, sabaaf lafe'ee, nama jechuudha Itoophiyaa guutuudhaaf nama lafe'ee, library guddaadha Ali Birraa jechuudha. Nama guddaa dhabne, wallaahi nama guddaa dhabne. Rabbii rahmata haa godhuu fi immoo dalagaan isaa hin haftu, dalagaan isaa fuula durallee hin dhaabbattu. Kanaafuu uummata as keessa jiru hunda Rabbii jannata haa kennu. Alfaatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد. اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد وعلى آل محمد. اللهم صل وسلم على شفيعنا محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم تسليما. ربي رحمتها قدوس.